television OBS TV channel YouTube Koket entertainment din torban tiqanisni gaatu qobbi bashannana Koket show akam jirtan arra finfidni ala magala adama tinjira arra khaysumani nisni qabqun anaf barsizaqiya isini fimone bonne hedun nama isin jaalatan gaazixeessa barreysa comedy malji etin isini himan begu gabar sisa u fi interview godun bilbaada me enyu khaysu manki xara itidaada haye khaysu manki yara gaazixeessa jaafar alii jaafar kenyu baganagaan dufte baganagaan afirtan baganagaan idirsin leen haye ga barsisa u fi gafachu qodi ulfaata arregaru si gafachu fay dun gamati ana si cala gamade malifi baratton khiye khan ilman kiya huji ho dalani sadarka khana gaudaf anaf akuma nama facafate murate yohan dale dungate akaswantef gamachun tiya turde chada galato ni gasi twarke nu qabe ogumma tanu versis fakken khenya undise ture ogan dure sibel bel duga jafar din arka de ge ya doga dera bo darro nagar e setin si du fogan anje te dunga mede galato galan ke medin haye me jafar calen ko khala calen ko bi jafar jollu ma kam wolid barzo calen ko yaw akuma be kamu la fasenati sena oromo kesetti la fa bakka gudda qoda gudda qabdu an worachi ta wudafis bonatu nadagama calan qogwani maddu la fasena san fakkachu dafe dun tattafadde atsinibeita maqa calan qoqabde kanmutti taura wan calan qotae ibsurati sedunu jechature ya gafi kesetti kafte sana sabuda dandenya calan qofi jafar jechun ani calon korraim be itim bona gandam bonu banulle gandakhiya calon ko gandam umatunta gandam umatundati senabi yundati kanaf sif bakatdalat bakintdal de magal mu calon ko sani acci baka khoromi jamtu guddini khiyamo chuma barno tafis acci rawan injel qabef magalante so guddon calon ko calon ko chuma family khiya solakan to chuma anjiranif warru ma calan qote ju endesa dugumas calan qumasi calan qon ana qofamiti hundat bona akasitti lalaga calan qofo umri te andam takachi turte gafan hangan sadde baradutti anga ga kudafur kudashan sadde bodo garam dende dirido dirido tanga barat dirido tanga kudalama kudalama sindiro baradde achira barsisa mas turte achira e barsisa dante aisa barsisa jaajam barsiise biye jaaja yobeete jaaja sanis calan angu calan qogadi miti jaaja jaaja sanin jaaladdu bi adamaruni acci gaabikinti oromo tahe daladulle bakkinti oromo magiya daran daran shaahal e waabare bikinti waabare afanum oromo to hanin calan ko kharagu darad dubbatamu kuni bi kajaja dubbatamu tokomiti originality da jirachi sammale das dammaqa jira gafanuti calan qofi diredo akese debneti oromo to henyo gada genyu san why oromia siyason gafanuti why oromo son why oromia siyason barasanit malif lafa dura jaraba gada alaba oromo itigadda bechu magalan jaja adurati jajarra khe jajet e gaj gobelen sene gar khese ture magala ni dura dumfate alabat abe jajit labse jaja khana fur jaja gafarandaku guya jarran dufisan guya jaja ife jameti bekam guya jaja ife adam arum fambar worra gafasan jarra lalla jani orani dakani jalanaf nu jani chuman qabso dabala jalakhut jalanaf nu jani kanaf damaknis mu gafas sene anis daqetin sarid dabala me barsifto nadura jiran kana jef manis ni jira achumat worri masrat timirti barsisu fi barsifnu khan ajef mani jira tanaf barsisan achit ergamun sudata wagame gach barsifti
ani barsuma kaise enture uguma lama na chibarsise tole uga toko harawacha tim barsise malif educational mass media daf lenji journalism jalkabewan enturef usma radio haran senini usor radio haran senini tole kana jalkabewan enturef radio haramaya datif lenji fama turre afan barsisa radio na kana afan oromo datif kananin uguma lama njaja tae wogga toko harawacha antae wogga samboda motumma da wollole haa durumanu durumanu e lollike ye motumma dan gafasi ta kan ga ye galam motumma gafas diru motumma dargiti dargi kana ani maldu wala bala zimfit akan sinjet ga ani jaja da ke damake gendo ambrazo an wani bira na sente na khesa ni jirtus ni jirta mas jarabba gadatin heddu family da war henye war jarabba gada heddu jaratu marra wan da ga gudde te qabda ga yan gudde en qaba abdu karim kas je abdu karim kas gode wan khesa bank yenu timu heddu wan jiru tan rajaje da makawan nay def an da make ga fasal da make wani gandi ju sin sin an qabso bil summa oromo khajele ga fasal gara sene qawwe do badulle wanin dande un qabsaf murte fadeetin jira kanaf arawaca gafan bau qarran arkadin durata ota awraja kan waldewta qonnam buta gabare ma bar khabi yefite jira kan awrajan sanitin nugus awraja sanite chu ndesa tasfail ma jeni makan saati awraja malkaballo gafas malkaballo awraja da isa san ummata raji sudaf walalo takan kopese haa walalo duratti otebulan najalata worna dura barsisatu rejajet worafan oromo dubanne ana khafan oromo dubatu oromo tehe dake ana iftina fudatan kanaf namare chisan naamanan dammeseti ifir raji sina isiyo tokotatani morbetan ifir rabusu dande sanjiya ka khasetin walalo san kopre fadde dake dubbi se khora walde ko nambu tota khawra jarat gutu sul yada chodo mata dure sini yada da habu ka gudinaf kufan sete wa khasarte jetti bala buka habu ka gudinaf kufan sete wa khasarte jetti ayye wor khanar nagar garu jira khani maqaado male brande bar wor ka aliye be kharejani kha ada oromo qoratchurat institute qorannu ada khisalle turejar suni tole garas dake orajarra fojin de maqfudate isan kun nagar gara oraka mama yuya janini jira hamide to kojani jira oraka na kun du nagar garani walalo sanu gan qara ummani duranu khisa waldubate jira tasfaye firabufne je finchil leka gafas murrawe gafas sinegal khadatan kadatan dide ma barri tasfaye diden yo akka ma sala warada meta ta te khara walakka qarsa fi harakante dargin kana jese khan cafaqeti irade bisa sunu mani sa isani ga jarra jira kana echa fitu ko wambra fitu kana al kramo to koyani dakan aye jarans gaman wan jira gala sanis gaman sman jira wal wal ku bakaban kana wan te tasfaye ni bue guyuma bue kana halkan dufe rasasa soddom natde Tasfaye anat ras clash karta gutu kitrabina base man khiya classi takka achu majaj magalar wacha kamer mutanafi asge silal achumat khope wa fatte sire rabbat fulle ulas rent yejirti khota tokkon qabasun sire gubba bakata fanno jira khota fi sire gingilcha gode man khisre to hula ruman dufe farshani wan dufe qulfi ulal lilal gingilcha godet khana bo da khana jala anka uje qute gara sene ga fader ginjugu debe chu misu kanaf ga fasin jal qabelalan wa gudada me amma khara ga fi gudda khara rejo harar dabarra sanduro mo qobbi bashanana wan deb sirbata kona afirta sirba atbarresit khamma di sheega me wayi wololo sonina hayniti eni khana ma di khaysuma khiyo godent re albirraf de bisa khalle te bohram baga da isa laki jafari be khala jafari tu da barreze wan
irabar isabe khala jibe sena ololo senina imiti serba sala ferredi akam tahane siti gafa sagaltami tokko akafranjit sagaltami tokko akka abashati saddetami sadi gafa dargin jigu dabni oromo undrufe magala galet oromon ala khaysa buqe wal dufe khana boda rorron damatte kabil somni nu fakkate saddetami sadi gafa dargin jigu e jigu mormiton undgalani ormumman dirrebate labsamte dichisun jalqabame kabil somni nafakkate sammu gafa sidi e akamat ma churdi miti nafakkatetin albiranga gafa hailis lasin osojuru jalqabete kharam manabba gada isa dak engal masaj jabe sa thayen sena sababare saje atemo manabba gada kharanga sirbi khun phase out inji anama debi sarka chukaba manabba gada mulate manabba gada chun motumma oromiyati motumman oromiya jaramuf de bagafa sal digde le lab samujira lab sira waldu bachajira hole kun baqa kaduma kam fashalu natin fakkane wallo sambarese ma di jigati khanne manabba gada me kham kharansa jani gafatan nibe khagarani manabba gada me kham kharani jani gafatan nibe khagarani yetinga debi sa khanne debsan sirida gafas akana fakkagafas gafas nafakkatetti tole ture ni fashali yaha ana jarjare kan jenne wonuman bekhu anga sigafas ana muri di demi sadi akas kee siru ana dumbaratin sanarke gafas anga beitun debi anga beun debise karani salabba daho mitumiti dirre ballogubba manni appa gada akarani salabba daho mitumiti dirre ballogubba silawan wallalu ilmi mana appa watu jira mali wannina madiba silawan wallalu ilmi mana appa watu jira mali wannina madiba manni abagada mehami kharani jani gafatan nibe khagarani manni abagada mehami kharani jani gafatan nibe khagarani shani male kesi sa tokuma manni appa gada manamiti galma kutogu bashani male kesi mo tokuma aslanu data hun biyu bekama adanu romo tayo miram patama aslanu data hun biyu bekama adanu romo tayo miram patama Thank you.
gaafatan beeka garaani manni abbaa gadaa meeka miqaraani ja'ani gaafatan beeka garaani bodde sena na bagada to isa padudide era sati pulu no manafne bodde gamini mulata odani tabata haini afan kamnan funyani ndubata gamini mulata odani tabata haini afan kamnan funyani ndubata gada meha miharani zaani gafatan be khagarani manni abba gada meha miharani zaani gafatan be khagarani duda sirbu khuranka malle na ma khaysa jalata maada me khara gaviti ejo tindema khara radio harar jafar ali vi radio harar marorita lemmi amani radio haro ka jafar yadat lemmi ko jafar yadat radio harar yadat jafar vi radio harar maloli san sifinipsa san duratimmo sirbu khun wagga soddum fashale dibayet amma mo yero sarkati jira Oromon bakka isa malu waan dhaqeef amma sirbi kun yeroo sa'aati je'eetiin aman amma. Ammaanis ijoollummaa akkasii keessan jiru maachuritii gaa keessan jira amma waggaan deebi'e ilaalu silaa amma kan hin barreessu nara ture bolola bilisummaadhaatiin gaafa san barreesse nu harkaa fashalte nutti fakkaatsumaa miti amma yeroo isaa harkatee jira gaafisaatiin gaafii na gaafateetiin deebi'a. Reeduun harar. Ana qofaafi miti reediyoon harar seenaa oromoo keessatti biyya Itoophiyaa keessatti afaan oromootiin xaabiyaa raadiyoonaa ka duraati kanaafuu seena qabeessa jechuudha osoo Haayil Sillaaseen aangoorra jiruutti baname karaa lakkoofsa bashaatti bara 64-65 keessatti baname 64 baname wanni inni banameefillee oromoof yaadamee ta'uu baatu. Itoophiyaa fayyadamu Itoophiyaa fakkatti fayyadee san dura Siyaad Baareetu Mogdisho irraa damee afaan maarree jeebane akkasumaanu maarree san jaalachuullee baatan ummanni keenya akka jiru buqqee Siyaad Baare gale deemee hidhatee ol dacha'e. Garuu wanni reediyoon sun dhaabbateef deebisaa isaanii qabnuuf. Deebisaa isaanii qabnuuf kaawuntar propagaandaa sun damee afaan maarree jaa booddee woyyeessee damee afaan abboo jee. Kun dhufeeti damee afaan qophii afaan Oromoo jee. Akkasumas eegalee afaan Oromoo jee jalqabe. Qophii afaan Oromoo jee. Baraa Isilaaseetti. Baraa Isilaaseetti.
yosan injenne kha namne senjalan debu maqan kenya khaduga asbeje namne qawwe siyad barre rahedate fudate gabad gamamutuma etiopia debiyechu weeras gafas achinkay salin farra fashal sise hayle silasen akasif yadulle ammo sena oromo khezet afan oromo gudisudaf jechon amma ittimbarifam ittimbaratamu khanafan oromo kun irreguddan khangafasan awakar musafan abdi qopefan salachura bramata gudufi tamasgin gamadafan kuma ideefan hussein adamfan lafakhayan jechu shawalul mangistufan achumatrad malif jechon de umu qabda umte etimale khano khana jenne hikka afan amara english rafudatte afan oromo ga afan irran fatama dume khana mal jeum bakabus jettetum uma demta akkas man ka fudate me arafante buura gudda khalaf khay radio harare radio arga ana fa kormo to koti wa khana hunda nafta yechu galme sena khiyati hunde buura fan khiyati anaf khara khanin hadan sinjamo abban sinjamo inuma oruti yas isan radio harare nayi to son du finda gadu fte balat ani radio magdisho rangel kabe jaka su radio adu jaka su magdisho rangel kabe achuman ko afan romo no baname war khenyas war radio na abu khaysa tok ganda khaysa war radio na abu radio na abu radio na abachu chum wa gudda ga arama mal sinja abalu wurtu televizina qabakaychu akata eta biuma qabawo biuma qabawo kaychu dat tole mana qobala kawa mani magala khormi sangais mana khenya qofajira mana khenya fi mana jarstoko obo atobo gala yelin mana khaysa laman mana laman jira injiru gandichu feda magala mucalan ko khaysa mana wora dukana qabo qofajira male radio ninjiru wora radio na qabo ante qaqasuf qarran qaba goro goro fille qarran qaba oga worribe asratoni sib su gafa maret larashu dargil labsu ani school sene mon sene barsan sene hahu barata radio ne labsi de chi khunga nus nu to kagam to kono rabbal fati khama manne magalat nu to kamagala manle manani qabna ha rabbal fati war khais wa rabba qiya war rabbal fati war alimasi garadasi waunda garadum ma sa mo banki ummata miru no sontain wan akadubbi milaba khar ilman sa dabar sudan fayedama ture senas hadis ko fo himan ture sena ormut himawan ture cinach jeba kasi qaba dem radio na war gash bogalati na fidina njette ummanti haye mare la rashu lab samte maswa ilafa so way manne magalata na dubbin kae mana jafar jirutte radio nan ergisu khotu cagasi abay mardi haji gebse jafar lilaka nilaka kharanta ubeta tabi jira dabuma irata un fedu baka ana san dumte ba jarba us anuman barbade jollebi khanaf akan jacabsne fi wor mo barbakh yo jinu gudse ya sabu mahenya arte ummanti khanati dibicha dala chaba kamare jusani fi marre san fuda gugur arba radio n khasaj alu banakhna fi damal yet ajje khnati dakani ga khasas en calu bita gurrache tokko bitani na fi denji regatese khana khalitatna hobite tadi ittibaniti gize inni alabuna dugu takkabirachi dabriti asin debi na jette ni qablanuti khanafu achirana sente haa achiredio arna radio harar gafan dufuga anakas sunna khaysa gudete jirti anifkes dimbe khumale dendeti journalism kharabina khenne fakade malif galgala war radon magdisho yime caqasetin oson jechata quranan bifi gafasuma ganam radib eima akasmat sagaluma aw mamat abdushfa sagale absalam siyofa akuma jirtut azema sani sanin irade biaf galgal radio da kaysa galmano galmar rande galgal radio ne jala na ariti man guddon iran taumi ariya mujahna na basan kula jalle da burin daga ganam mo sa
general tichi ajjeven sumar biki sumar me mucha saya ma jan takkatakati nirde be kaati ale jide nagay ale jide nagay fed he move ture region har besi sabase mo besam baf eshi ani akan singeti lenjiran ture journalism injir to pekes gafsen nur educational mass media tu charar kate timirt ministry tu kopese tole nubar sisu ture ana gan nagan lenjiran kapza lenji agal ma fikana baral dekha woriga tinro edo arga mutanno male sanwaun ka banibar ha samutanno dalaga ethiopia sinjuru kha musamma san fundamental so journalism chu mal je chuda radio journalism chu mal je chuda khan khana le sanwaun ka banibar khan khana yel kamne jereida dargin jige gazetenyon gafa san message party fa kamata damba ne war missions party tan nidaman tole nidamani garinis dalaga di se kha de se jira khadu es di jira urka malun ayala fan nubradu ani ansan tan urka abdullah ali fan ni di sani amma namni uddu bis dabami tole ani chidura sirman nan gora saganta bashananati malun lamati wajin abdullah ji to ji alergita alasi erga amal suet berdu bisae drama so jin dalaga ko pese so jo jeta han hasan ali timani president erobe president ibilaki oromian jir to afan bul charar ge harar ge takla giza kanan ko gwazenit hasan ali president turgan murhan is is isat ajja wan harar ge tan gafan isat abdullah ji dake me warqma daftara takadir rado set afan amaratin masmar musaid khatabe arar rajal kabe radio hararati afan oromo ratti ramademe khaujeto khaju si khaju na khanne thaga yasan liyeti konnti sild goy dayenu san kabe geise sanmanin katarmen jal kabde mo sanmanin jal kabe ududa ne ududimo ududubisu saganta bash akkar ufet saganta bash na makop bare mega timar radio arar saddetami afuri saddetami afuri khatada saddetami afuri tingatarmen saddetami sadi rabshada saddetami sadi gan khayse chude majisa majisat saddetami afuru jiran jiran tole oduda fi omundan jelkab de kwas wa hundan jelkab guyan dur qillensarabo odudan odu dubisudan jechu tole odu akajabatin dubisan ani wana jaibana toto ko dindidin te anum tagazimi ma qofa be qare drama qopeisun aso saman niya de ogay hala was khisiru to ko gusmolin nu qabde di khana qabad at khana qabad drama jaiba osoro srafro ne qopeisu dure ani khanna kase argende ko woni sun khisena jirti amma jama ni jirti nawajin dullo ma dufte ammo bilchachati dufte garto kon dullo ma dufte garto kon bilchacha dufte imma drama le fi wala kisi ko kana gotum mas ni gafata gafasan edusu mambe hu ogaw mambe ni wa barresu sudat ogalu bumber lubbu ko fasonte ogbaru guberte sudat milionu tawan tan cakasete sudacha demt amma kasambe ni sudat amma kasi jeina miti e gannani barresu gafasan agaru den deji ne qabwan angamanaf din kisi famti ay bi takalet nagare nim barresa yo barraw bates achmat waldu bennetuma hojechu den denya o som barresa ne chuba golen lugadiya tikazi adukene hojechu smurtaisa da ma alfia barrun am barrese o so rehearsing godi yon da tanadu famudu de sinadu bisti den de yuqbatu ni Jaafar kaiz law alfiqa baru harka khiya tanadu famudde isin nadu bifti kumara dufa baru adda dubisu dandawu si ko famti wal baru khayni wal fudachu khayni wan malaka nan baris wan beituf yonan jal kabeni fitti e wal rabe itan wal rabe second mom Jaafar Alii fi alfi magan ko wajiha wajiha malol lama jiram mas malioni jiram mas gaf gaf ambaw dam to jira ambaw sa ko bi bachna no jide an mo gargar rufa an mo gargar rufa dande yikisi kabannis warakana wan tadef barresini shamadda olu sene durkan ya dafu dannan achumar nu dufte to tolcha wan bilchata wuje wan bilchata namni yero sun zaaja namni kharande mutur ni chaka sana kajaba audience budda kam wan kasi sunina garra khabira masajabe khanatto
radio rasan ke se gafa jiru tu copying copy bashannanaati gin itutti komi ummata kai se jiru naman tu qamni hunda tu qudurte ka ummata rorozo baka dubi da Jaafar bira ke jiran ganam ne wolinju motuma ho ba ta katut wonni sun di basran finne ibba la fam finne ibba jaba fidde kayoti yasaniga sime jaajar raga fam bo hawin birsuma na sente jira sinje tin jira san ammo qawwe dawudani mirkeresa kaju gafas le takayan takka qawwe yaden behon amalle yo lamada dalade u debi adunya tarata qawwe khani yadun te fakkatu kharan sun kharafago kharafago khara khasara yeddu qabu bu ansa watiko bu ansa khasara duwejira fakkenya iprd fudat qawwe dan milkai motum madargi jise motum mate deebiyemmoo ka dargii darani ta'e kunnaa galeeti miti gaafas jaarraan barachi jira kanuti ambiyaan laallu qawwee dhawaa jira bara gaafas haa ta'u immoo lubbuu teetiifin sodaattu woggaasanii sodaa rabbinatti nuumne sodaa ammallee egaa mugdoomen sodaan qabuwan rakki onni akka gaafasii ni qabdu amma ni hin qaba Jaafar sun ni jira ettee amma soduma takka hin qabu waan sodaa gaafasii ni jira Jaafar sun arra ni jira ammoo ni sodaadhu dogoggoraan sodaadha dogoggoraan sodaadha kabajaa ummataatu quuniin sodaadha gaafa san quuqoma ummata keessa jiru gaafa san akkas amma garuu akkas akkas haala gaafa Jaafar amma dhumateef jira namni waggaa dhageeffannu ruurru ummata maaliin godha seete warada argee karaa doonii keessatti dhagamu kan hundara anaaf barreessan dabballeen haadhig tokko akkas nu godhee bulchaan akkas tokko akkas nu godhee jenii ergan yoon yaada ummataa irratti dubbisuu danda'e editori naa dabarse nin dubbisa tanagaa akumaati mee jechaatu mukunna barraa tokko sosodaacha gariis sirrumatti jarjarsaafa dura keenyee waan biraatti haasawa dabarse mallatteessaa harlaq jalaafuun kana suuroo fiigaa dubbisuu turre humaanuun godhu booddees gusun qilleensarra oolteessu hidhaafi gaasuma misirra kan jiru inni mokonna bara nu goggorsu malee anbar naga keessaniifi jechuma humaan hin godhu niin dabarsa yoon suduudaan yaada isaanii dubbisuu dadhabe diraamaan hojjetta dhimma akka keellaa bulchaa ummata miidhu diraamaan hojjetta diraamaan kun barsiisuudhaafi jetta itti bashannan gariin qondaalonnis itti gammadee kofleetu muusa if jala oggu harkees gariinni sirreessa gariinni lola gaafaan hidhamee siin qaba haarar istuudiyoo keessaa na fuudhaniiti mee namni yoo akka qabaate yoo calanqo balleessee yookisaa guddaate harar dhufa malee harar istuudiyoo keessaa fuudhanii calanqo gaara keessa ni hidhama namni achis keessa harar istuudiyoo keessaa fuudhaniiti calanqollee magaalaa mee gaara gubbanna hidhan achittis akkasii raarame warri calanqo gaa biyyatiyya kumaan siinjee warra maallaqaas qabu rejimaa daldalu maallaqa guddaa walin buusin lubbuutiirraan irraa nabitan qarshi kum sadii walin buusanii geessan kum sadii jechuun arra miliyoona sadii kum sadii walin buusaniiti osuma reedoo irra daleeydu osuma gaafumaan dura jalqabee xiqqoo ture achi boodaas oggoonni akkasii demuu dattee ati takka abaa'oodhanaan jee qabee na hidha an abaa'oo tahuu an abaa'oo miti gaafaan jeen ati jaarraadha jaarraa hojii firummaa foonii qabda kadhiyee na hidhuu jira sunisi akka ammoo gaafa isaan akkas naan jabbar ani firummaan tiyyachi hiiti obboleessi jaarraa abbaa gadaa miseensa oppidiyooti achi nama hidhaa bara obboleessi jaarraa abbaa gadaa gaafaan isa himee bahee faan qaba abbirachima kooti obboleessaan jira hogguun tan himee bahe ati ifloo dhanaan jan gaafas ifloo jamaa dhaaba jaarraati dhaaba san ta'uu hin danda'u jeen guyya tokko balaa ijanii tokko jira ka oromoo ajjeesee fixe diree dhawaa keessa inna qabee ati ifloo dha jee akkamitti jennaan jaarsaa wajjiinis firummaa waan qabduuf bishidiimutti yeroo hedduu bira dhaqaa turte ati ifloo dha lakki an ifloo ta'uullee hin danda'u jeen osoon appilikeeshinii katabadhee dhaqellee dhaabni sun an nan fudhatu jeen kiraayiteeraan guutu maaliif islaamummaa gaafata aani yoo abaa'oo jettan irra fakkaataan jeen an gaafa san hoteela keessa deemee
فرشورغاتوري دردرا ولا متاخذين وانا متاخذ تكامس جدي دقي صلاتين بيخو خكنا غنا كرايتيريا انغوسو دامن سن فدتون جين انا سنوجين بشنانان بولون جين تيلا قيسا تناجا ان كرايتيريا خنا بكنان انغوتو تيلا كتنان جين اكس فاجيتيس غافان فيرا لافيس نين قبا مي وندادرن ور غافا سنغلتنا اول مونجر ار اوسو مكان دوين برندب gaafan harar jiru war kasir raqabe sida kan raqabe na dabarsu tokko nuguse taaddese jani ajij director raduna harar central committee of pidoti heduna rafal mutule inni daba muasiredun kunchu musati je na falma shalaqa yohannis amma bakajrun be khu garbi wardannate guna qabon isar kana fuda abbanab setiyat general kamal khan hun kamal galchu gavasolbein hidar hidumana basu echachmaro wolber se wala gala ta gudda na biraqaf arra yada wolingal nafin ammo gal sa do sunndo gavaso worrar kasirra qaburra abu mabratu amma khadre do hogana da ba tejur mabratu mal gavasin inni dre do arga fan do chevele dalhunni akasi wor nagar garu jira garte sabbonan heddu acuma khayis mi jafar kenya ma redu harar uga qadisa nan jindu geetacho badane songalatte fane brada burdanto bulchara geba una bas eni lubu una bas du akhayis akanna fuu denis e angafas baranga radon ke ja gafa abdullah idris urson ergu khay adam arum fawaj isi osuba redu rajir osura redu rajir geetacho badane khar kana fuu si devis e ao isa khayis ana bas gavas ga abdullah idris beito wan minje elo minje la de safi sufyan idris tayara jalban ku beka sufyan jalla wey de hada jilla gavas muti aruzay de tense aruzan fude de ite sufyan jichun gavas maqasa khas jamal daudi fela maqasa khas namusuta tabu hay o ka dire do ar akel le mago du ipside baka wuli jor jafar njuru dire wan jor de tayara ichu wan sanay gavas malto inni lik amambar dirret ayyarati miti nugu sadirret ayyarati radiyata sududa dirret ayyara sanin hanga samiti sa rawata wan fede murteisa khafede ajjesa fayyade mele khaisan mal yunjiru taketin kana fambu e an aruzan daga beta jafar daudi ujifin deine jafar dufej ani ni jamal daudi fuden amuno madda qabara dake jafar dufe janin khawraqa dagge fato ta tije sirra sabe sufyan kana mugu dufe janin aha milisha sa gurrate na dufe akana sibat mamanu danya to kosna wajira wori kondala than khambra to kosna wajira waqtole gobana to kolno jirani do enni sunis inno mala ango sa innis ango qaba harart isan kana garran gize birahi na jani gabas arkaban ogandu fmo shalaka dawuti sime gogi dubbi khaysan aibsan irada badu jafran tumu jani timan isi male mo sababa sani fisa gafachun in fay galata gudda braga isi setu qudan qudan dunjuru kina to wan setu ftet mo en go halkan sangad saganta rdu gurumti drama da wa akattini magaraf akattini gafini magafatu akad manzara fikayati mekan lali danyam fakadu seja sabab baka jafar rabutin jira akuman ni jusani inje yani drama dan gafas di basran gen gafas ga shalaka wanis e sale isan nabas male qoronnan ma anguyut turbanit yani mamila sidisto khajan to ko jiram sra gize chuman ola chuman na qorata ola e yero sudate wan kala ni isan kabalanis undanu dawme garu yero abdi murate an uli ummata khanawlin di sagafas jette be wan ummatani de sanje guyan din doje murte fe ni jerti makina dan doche vele gafan dalagu filmata barakami kan tembe ko filmasa ko odu to kadalage direct qabani ne du dafna ma dibdi journalist international dan ne doche vele ti raga barbadani mana murti na khassani kas procedure fe ti khana frakatani je warani to ko waran gafan malas gara somalia ergu oralin arhe makina ko ta kan qaba narabbe dey sedurabo debetin maddit bakam magdu ferr narabbe o so namni hududu bajrate malase kursi furudrasun qofti akase wal namatan sedawuti dan lubu nabas makina sibile dijino gurguddan addan dibani kaysana fudan
guyasan na dumate tu rabbi nabas kafir iye u iradalan iye refate nabira khutmal islaachi tunar rafita shugutiran raqet abaka ga badde ga fanga faddu si karati chufe si marre gode abakan ki rufeti badin sirra david guyishani dame be abakan ki dim khanaf dage khasu zade makhina ga ngafati watan gafatin kharabbi sibase isi biyumatana bayko fana gors ni jira khuno magala finne tan jira tolbe jafar kenya qobbin tan qobbi bashalna di khabzan to da wotto da kenya qobbin gaazixeessa jafar alii walin gona kuma tifajira me sirbata kona ferde sirba khadir martuti fuwaye jarra bagada me san duraga jafar arkani jarra bagada khasu dabun inta me jarra jere me kona garte jarrao jinga ga fanni garo junuti jolleda bisidimotti itidaddeb eti ziyaru ture akkanama hoggana siyasa to ku ziyaru to sontein akkan maati kanama ambiya to ku ziyaru ana kasitilal fedu kha abban fede haaru male ana fan jarraba gada ak ambiya to ko tilala oromo bil som si je na marabbin erge to ko akasitilal khun amanta khi akasitin amanamas akasitin ziyaru ture bisidimo gafajiru ega alabe naf bilbilu ture gwanan journalisti be kamata na bilbilu ture ga asmara mati hedi wol be khandruanu fira male an fira mati na bilbila yemen ga fa na bilbila ani german tin deme yero turati be darfu khogo dasi ezet ana ezet tinisu biya german jala badetin travel document man qababar naman of to sun khara ala khana warramo be kamati jira han to kono gargaru yemen malakat khinnan sumada varsity sanin ka e barare yemen dake jia to kubirata e cd san ramare waidus rabaradde europa ti debi rabu man gargar sanis to me asrade kuta to kufa daga fini saga fatte kuta la mafasa gafina mo ndat esijira ani kuta la chu fitetin studio la gamit e tajem surinit stockholm it fitetin daba sani tkhni dabni sani fido yeda magaba sani dirre michel na majamu jira wora michel khadira wala beita tole e khisani ti da treasury gim abba malaka khadaba fido dati isatin kenechu isantu basi barbach subase expensive base matansisa sanamatin kenne khuta to kofa magar wolchanit khuta lamefas dume wolmanin fitani irra wololan khuta lamefa dabn khu wololechu dabn khu wolole addafatok gamni to ko jijirama abao jala futuke general kamal jala goret gale gamni to ko jar sabar tafe irra wololanif si qaban dirre micheli qabe atsar kanjiro mo an ar kanjiro ani matans isan kha khafal wa unta fitet man ard ko plen mo unda de kuta le mafazan ke se wa murte sa da e gacha turre dirre micheli kadde de jaddabe mangudo terge please imi khun dim manama to koti sena oromoti sena oromoti citti chees jibt oromo na be khu dirre basiti malaka barbad obolesi soresa doctor nasrun malaka barbad dun kafalajin garo mahawa la jafarimti jafarimti dirremishel senan sagafatu tole me khara sirba khadir martutif ya akami barajide ga khabajan sore sejara bagad fqabu 600 injira tiqo dogogora jira se oromo kayset sena wal samu jira wan she bakhri sabal wajete hayle fiddato jere yema hayle fidda qodan qabu ychu yamti qube kayset وان جرب بغدا حجته خبرات حجته يدم وان حررت حجته بكبرات حجته يدم كون سراو قبا قون جرب بغدا بكم قبا ولفتوت مخين خلال ور غوتني ولين قالو هند غوتا امو ثري درارت خاركم جرا اوسو مكان دوينه
warra biraa faars jaarraa irraa nu taaluun kun eessa irraa dhufe yoo gun laalu ololaa irra deeme akkuma mana irra deemu kan olola irra deeme jaarraa islaamuma leellisaa oromoo gargar diigaa jeet abaa'oon addi bilisummaa oromoo humna qabu hundaan olola irratti bane oopidoon dur jirtu sunis varjinii abaa'ooti dammaqaan siyaasaadhaan bilisummaan jechoon ijoo kun achi keessaa dhufe. Sarma fudhatan ka isaan fira godhatan ka isaan diina jedhanii diina godhatanii jaarraa abbaa gadaa irraanfatan amma bar mootummaa ammaa kana bar dooktar Abiyyiif Shimalas Abdiisaati bar ka jaarraa abbaa gadaa dirree bahe haqa isaanii hime malee hanga Mukhtaar Kadiir maal jedhanii hime hin dhageenya goota Oromoo abbaa qabsoo Oromoo dirree bahe hime dooktar Abiyyiis obbo Shimalasiis amma mootummaan oofishaalii beekamtii kennee fi siidaansaa ijaaramuuf deemaa. Amma bakka isaan malu gayillee chubaan itti deemaa jira amma. Tole. Kanaafin mee maalaa godhu jeen sirba kana barreesse artistoonni biraa mee haa beekanii. Kajeerri si gaafate moo si barreesse kajeerri. Innan gaafanne anaatu gaafate nama spoonsar godhu qopheessee fi yaada taadhaatu spoonsar godhe. Tole. Akkasitti sirbisiifne. Waa'ee waldaa aksiyoona barnootaa waliif akkam beektu. Erga hundeeffamee hojii eegalee umurii waggaa sadiin caalle keessatti kufama kaapitaala isaa birrii miliyoona 200 oliin kan ga'ate waldaan aksiyoona barnootaa waliif haga ammaatti magaalota oromiyaa garaagaraa keessatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa dameelee 12 ta'an banuun hojjettoota 450 ol mindeessuun hojiitti galchee jira. Lammiisaarraa dhalatee lammiisaatiif xiiqiin hojjechaa kan jiru waldaan keenya ilmaan keessan. Olmaa daa'immanii kaasee hanga yuunivarsiitii olaanootti barnoota qulqullina qabuu fi kan sirna gadaa of keessatti hammate afaan oromoof afaan ingiliziitiin barsiisee ga'oomsuuf tattaaffii eegaleen yeroo ammaa barattoota 17,000 ol ta'an simatee barsiisuun dhaloota eegalee oromoo tarkaanfachiisan qaruurratti argama. Bara barnootaa dhufu kana keessa manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa magaalota godinaalee oromiyaa hin qaqqabin mara keessatti banuuf qophii xumuree jira. Yeroo gabaabaa keessatti manneen barnootaa olaanoo yookaan yuunivarsiitiiwwan babal'isutti kan seenu waldaan keenya warreen carraa bitachuu hin argatiniif aksiyoona muraasa gabaatti baasee jira. Aksiyoona kanneen baankii hojii gamtaa Oromiyaa, Oromiyaa Intarnaashinaal, Awaashii fi baankii daldala Itiyoophiyaa isinitti dhiyootti goruun bitadhaa. Warri bittanis dabaladhaa. Kanneen bittanii kaffaltii isinirraa barbaadamu hin xumuriin xumuruun waraqaa ragaa abbummaa fudhadhaa yoo isiniin jennu. Aksiyoon isin bitachuu dandeessan maallaqaan xiqqaan 2,000 ta'ee guddaan 1,500,000 ta'uu isin beeksifna. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Jaafar keenya amma nagee qabdaati. Nagaan qaba. Mee jireenya baqaatis keessatti akkaataa hedduu keessa turte amma yeroo gabaabaa waan qabnuuf mee sanarraa qabsoo eega baatillee qabsoo adda addaa godhaa turte. Yaa. Achirraa. Waayillan kee waliinis warra waliin qabsaa'aa turtan waliinis gara biyyaa deebitan. Erga gara biyyaa deebitan waayillan kee keessaa hanga tokko hidhamanii jiran gaafattee beektaa? Ammoo rakkoon biraa yoon gaafadhe dhuguma nu gaafachuuf dhufe ja'aniiti fudhatammoo nu dhaadachuu dhufe hajuu keessa gar lama waan ta'eef yaadni koo hojiin isaanii isaan abaaf deemu waan ta'eef. Maaliif hojiin isaanii akka yeroo Hiriyummaa jabaa qabna. Akka hiriyummaatti. Waliin hojjechaa turre. Waliin qabsaa'aa turre. Saniif gaabbii takkaallee hin qabu sirri goone. Tole. Maayirratti immoo wal dinne. Maal seete? Akkasii miti. Hedduun gorsee ka gorfamuu danda'u hedduun gorsee fedhii namaa tanaatu fedhii lama gaafa taatee kasaarta. Fedhiin teenya jalqabarraa hamma maayiitti mirgi Oromoo kabajamuudha. Wanni qabsaa'aa turte. Wanni qabsaa'aa turreef deemnee hoggaa mootummaan wayyaanee jiguudhaaf gitin tiraatu jiguus hoggaa garru maal haa goonu jennee wal mari'annee. Achumatti wal mari'annee Oromoo Leadership Convention jennee chaartara wayillee qopheessinee maal jennee gara biyya galuutti deemuu irratti immoo fedhiin tabiraa uumamte. Achuma osoo jirte. Maal fedhiin ta'uu uumamte? Dooktar Abiyyiifaan obbo Lammaafaan
qabsoon ummataa tun dhiibdee fiddee wayyaani harkaa aangoo fudhatanii hoggaa mootummaa ta'an heedoo laaftumatti mootummaa ta'uun ni danda'amaa. Hajuu keessatti uumameera yoo ta'e. Kanaafu qabsoo Oromoof galmaan geenyaa biratti qabsoon fedhii lakkuun biraa uumamte. Kana keessa mootummaa taanaa ta'etu gaafiin aangoo ta mootummaa ta'uu keessa dhufte. Tana bakkatti dirree baasaa hin nutti himanis jirti. Bakkatti nu dhoofachaa ajandaa hidan ajandaa tarkaanfachiis ni jirti. Kana gaafa garuu ana qofaa miti. Nama hedduudha bara wal mari'annee adda fottoo inni malee ana qofiin hin galle. Garuu isin amanaa jiru ka uummanni magaree. Uummanni nu amanaa jira. Uummanni nuyi qabanaa jiru. Isaan jala fiigaa ka jiru girrisaadha. Girrisa jechuun maali? Girrisa jechuun nama sammuufiitiin hin yaanne. Hayaada namni tokko dantaafiiti jecha ol kaase jala useetuma dhangala'u jechuudha. Maqaan kun Jaafar ni madaala girrisa jechuudha. Ni madaala sirriitti madaala. Akkamitti? Ibsa bal'aa osoo taayyee danda'a sii kennee irraa natti tola. Isaa jecha kana dura baasee isaa dura je'e isaa dura jechaa ture. Ni madaala garuu jechuudha. Ni madaala girrisa jechuun shimbirroo girrisa agartee tokko keessaa bararraan ha'eetuma hundinuu barara waan guurratu san dhiisee. Hin yaaddu namni kas ta'uu hin qabu ni jira warri ka'ee amma hin jiru amma tasgabbaa'an itti himtu gadi ni deebi'a barri sun hedduus hin dhibu. Maata akka mataa keetiitti kabajaa fi jaalala jiru uummata bira qabdu sun amma ni hin qabatte. Ni hin qabatte caalaan qaba girrisaa biratti immoo hin qabu qabaachuu illee barbaada. Girrisaa kana hin beekne bari. Girrisaan kun siime warra sammuufiitiin hin yaanne hayyummaa ati kaateetuma dantaa ta'eetiif. Akkana goonaa ka'aa karaa cufaa jette maaliif goonaa osoo if hin gaafanne ha'eetuma karaa cufu warra akkasiiti sun amma hin jiru if baree deebi'ee jira. Akkas yoo jiraate akkana kabajuus hin barbaadu sana qeeroon Oromoo ta qabsooyittee warra nu areesan nurraa ariitee biyyan nu galchite na wajjii jirti uummanni Oromoo na wajjii jira uummata kiyya keessaan jira. Qabsoo ati dur irraa godhaa turtu sun amma deebite? Deebi hirkatte hoggaan deebi hirkatte siin jiru. Dhooqa amata 150 seente amata sadiittiin gubba ba'an hin ta'u xiqqoo amna fedha. Amna san immoo marii harkaa qaba Oromoo. Ifa qofa osoo hin ta'in uummattoota Itoophiyaa qabateeti gara mirga barbaachisanii oofaa jira. Kanaa ol ammatti wanni ta'uu danda'a hin jiru. Wanni tahuu qabuu fi wanni tahuu danda'u adda hogguma hallee siyaasaa keessatti. Silaa gaafuma dargiin jigu san Oromootu piraayim ministeri tahuu irra ture. Maaliif paarlaamaan kijibaa sun ni jira. Achi keessatti sagalee guddoo ka qabu OPD'dha. Soo akka ihaadigittis nama OPD'n bakka buufateetu cheermaanii EPRDF tahuu qabaa jechuudha. Santu piraayim ministeri Itoophiyaa tahuu qabaa jechuudha. Yoo sagalee uummataa taate. Akka fedhanii haa fudhatan sagalee san OPD wanni tahuu qabaa silaa akkasi wanni tahuu danda'u immoo sanii miti wanni tahuu danda'u abbaa qawwee harka qabu sanii ha duubaa itti dhawaamani. Sanii waan fedhu godhu. Sanii waan fedhu godhu wanni tahuu danda'u gaafa sanuma mallas ha tahuu danda'u isaan warraan sadhee ijaa wanni tahuu qabu immoo tabiraa tureemi amma sadarkaa kanatti wanni tahuu danda'u kanuma kanaa ol yoo ceene biyyaan norkaa diigama. Yoo ka waan deemnu sanuu dhabna. Ulfi arruma ulfaa yaarran dhalatu suuta suutaan baasi sagal guutee dhalata akkas ta'uu qaba. Mirgi gaafaati dhalattu ijoollee sadarkaa irra jiruuf amma tokko Oromoon. Dur akkasii Abrahaan gorsetti mana hidhaadhaatu afaan hojii mana hidhaa afaan Oromoo ta'e. Arrabitii garuu? Arra afaan hojii hoomaa waraanaatu afaan Oromoo ta'e. Laki mana hidhaan jiru Oromoo mana hidhaan jiru. Oromoo yakka dalagee dhamu qaba gaa maas yakka qabee yakka maan hidhamu biyyuma tokkollee keessa hin jiru. Yakka maan inumaawu hin hidhamne yakka maan waan mootummaan kun seera kabajoomsu irratti tarkaanfii barbaachisu hin fudhataniif uummanni nagaa dhabee jira. Bobbahanii galuu dhabee jira. Kana komiin uummataa mootummaa kanarra akka qabu seera kabajoomsiidha. Mootummaadhaan keessaa jiru sun ni mirkaanaa hojiitiin yaada yeroo gabaatti yakkamaan hedduudha warri karaa cufu hundi itti cufamuu qaba jedhamee silaa hidhamne immoo
yakkaman idamu qaba biyuma fetetu yo hanga nagaa wajib yo kasintane abbanumna haq iye sarra same nyaata jaarti te bereddu han sirra fudata nagaa batengal tu sirr khabajamu qaba sanif hanqina qaba motumman kun ammas refecha du fujira gana afaf sirr khabajamu qaba ulaga moto dirqama motumma tukun wari roga sanida me nijira khaya sirr bele sabasuni ba khabras kay ko yetni sina ammo arra khafan oromo dubatu mane da osontein rayat sat ayye jafar kenya yetina fan oromo dubata ila al jahaif zaju khayla tale khabra mal retar kamta ma arra dungam ma de khaysu ba khayta udaf ammo mal retar kamta le social media le ta man tawal qabata ende khota kas de jira wa kan so lin kaf de biren dabru me khala suq ibrana dabri ammo mal retar kamta anamma itana director olana obn fi hogana obn horn of africa dati khawazento da wato da khin turtin jafar ali ti walingone khana fakata jafar kenya devine yero bratsa kawl devun abdin qaba garu yero tiqo qabdura na khannite na khawaje dufu qede fhedun gamade galato atlen galan khimbadin ayye